Waaqni tolfamaan jechuudha. Afurri hamaan kuni anaa fi maatii korratti miidhaa guddaa raawwate. Nutu nama sagaltu nu jalaa dhume jechuudha. Nama sagalii oli durbii wankiyarree warrin ana toonan hin beekne kan numanirree baay'eedha yaa'u. Ani kanan beeku nama sagalii durbiin kiyyarree durbii wankiyallee nama sadii tudee walitti kara nama 11 olii ni ta'ani. Kanaaf Waaqni tolfamaan baay'ee tokko hojiin isaa kan baay'ee nama gaddisiisu. Maatiin keenya hangarraa isuma jala jiranii hangarraatti isuma gabbaranii. Amma naannoo keenyatti Waaqni tolfamaan kuni namarree ni galchuu fi dubartiin hoggaa deesse hanga achi dhaqxee ammachiifattutti ji'a tokkoof jechuudha. Namarreen laaltu gadi hin baatu harka nama fuutu diinqa keessa teesse jechuudha ji'a tokko. Guyyaa ji'a tokko guuttetti daa'ima san qabatte ulmaa achitti baati. Gaafa dhaqxu kana biqilaa dhadhaadha. Daakun irree silliqii jedhama. Araqeen daabboon kanatu wajjin deema jechuudha. Yeroo kana hin geessine ta'e wanti tokko kana keessa irraaffatame yoo dhaqame maqaan baasuuf deemiti guuttadhu jedhanii deebisu. Anna akkasitti kunooyi kanatu jira. Maaliif Waaqni tolfamaan kun irratti immoo inni dabalataa immoo namarree yeroo dhukkube jechuudha. Silatii godhuuf hin galchuuf maqaa isaatiif nu fayyisi jedhanii. Sana booda yeroo namni sun fayyutti daa'imas dubartiis haa ta'u dhiiras haa ta'u hafi haa ta'u garuu amma jibbaaf jaalala baruutti isaan bira guddata. Akkana umurii waggaa 15-16 geechanii garbicha isaa garbittii isaa ta'a jechuudha hanga dhumaatti. Innaa naannoo keenyatti kan baay'ee nama gaddisiisu hanga ammaatti kan jiru isa kana fakkaata. Inni lammataan immoo ijoollee xixiqqashuu tana umurii waggaa 12, 11 keessatti kan Waaqni tolfamaan irra jiru kun ni kadhata. Yeroo sana hin sodaatu daa'ima xiqqashoo kana fuudhanii kennaniif bakka akka haadha manaatti dubartii 5 dubartii 6 fuudha. Bakka meeqatti galma qaba jechuudha bootaa itti wantoota kana sabasabate namoota sabasabatu jechuudha. Innaa kan baay'ee nama gaddisiisu ani amma yeroo nu badhee ilaalu anillee hanga gizeen achi jirutti bakka nan hordofaa haadha tiyya waliin nan dhaqaa achifaa dhaqnee achifaa bullaa. Bakka nuyi Waaqni keenya isuma jenna malee beeta kiristaana waa tokko iyyuu hin beeknu. Gizee ximqataa qofa dhaqna yeroo namni du'e bichaa dhaqna malee waa'ee kana waa tokko waa'ee beeta kiristaanaa tokko wanti beeknu tokko hin jiru jechuudha. Isa miti hanga ammaa jechuudha gaarraa dirasii. Innaa isarratti immoo ani gizee ijoollummaa kiyya umurii waggaa 13-14 gidduu waggaan jirutti guyyaa 4 fi of hin beekun ture. Bakka sabala kidaan irratti ittiin fayyee guyyaa 4 waggaan xammaqadhee jedhutti eessa jira jedhee of ilaalu mana hin jiru jechuudhaan. Bakka nuti nama 4 nama 4 keenya kun dhibee wal fakkaataadhaan qabamne hundi keenya garuu achumatti fayyine garuu achitti fayyine warri keenya garuu maaliif achitti fayyanii jedhanii waan tokko kun keessa isaaniitti isaaniif angaliin jiru. Bakka garuu fayyine nasiibuma achi nu geessu yoo dhukkube jechuudha. Garuu immoo yeroo achi galanitti wanti ta'u tokko hin jiru. Garuu isaan Waaquma tolfamaa kana isumatu nu ajjeesa isumatu nu jiraachisa jedhaniituma isuma jalatti hidhamanii jiraachaa jiru jechuudha gaarra kiyyoodhuma isaa jala. Innaa kan baay'ee nama gaddisiisu ani bakka gizee sana ikiniin isaana keessatti hafee kun hangaarratti dhiphadhee odoon hojjadhu dhiphina malee dhumaa tokko gammachuu dhabee kaayyoon koo galma ga'u nan hojjadha nan kufaa nan ka'a bakka cinqina dhiphina hanganan jedhamne keessan darbe jechuudha waggaa kana hunda. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Amiin. Egaa macaafni qulqulluun akkana jedha.
macaafa raajicha Ermiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 24 irraa kaanee gaafa dubbisnu bara duriitii jalqabee Waaqayyo tolfamaa isa yeelleessisaa sanatu wanta abboonni keenya itti dadhabanii hojjetan oolota isaanii saawwan isaanii ilmaan isaanii fi intaltoota isaanii hunduma nyaachaa turedha. Hubadhaa. Bara duriitii jalqabee jedha. Bara durii inni jedhame kun lakkoofsi isaa daanga'ee guyyaan isaa caqafamee macaafa qulqulluu keessatti hin barreeffamne. Bara durii inni jedhamu daangaa kan hin qabne lakkoofsi isaa achi kan fagaate ta'uu isaa nu hubachiisa. Kana jechuun dhalli namaa gochoota hafuura hamootiin qabamuu kan inni jalqabe bara keenya keessatti baroota dhiyoo keessatti osoo hin taane waggoota hedduudhaan dursa waaqa tolfamaadhaaf akka inni bulaa turee fi waaqa tolfamaadhaaf akka inni hojjechaa ture kan nu hubachiisuu danda'u kutaa macaafa qulqulluuti jechuudha. Irra deebi'ee isinii dubbisa. Bara duriitii jalqabee Waaqayyo tolfamaa isa yeelleessisaa sanatu jedha. Eenyu waaqa tolfamaa wanta abboonni keenya itti dadhabanii hojjetan. Namni hin bu'a, hin baha, hin qota, hin arama, hin dhaha itti dadhabee kan hojjete galgalaaf ganama yeroo isaa aarsaa taasisee itti dadhabee kan hojjete kan jalaa fixe oolota isaanii jedha. Saawwan isaanii jedha. Ijoollee isaanii, intaltoota isaanii, dhiirota isaanii fi ijoollota isaanii kan nyaachaa ture isadha. Si Waaqayyo gooftaa keenya duratti nuyi cubbuu hojjenneerraa nuyi abboonni keenyas mucummaa keenyaa jalqabne amma hammaatti si Waaqayyo gooftaa keenyaaf hin abboomamne. Kanaaf koottaa amma yeelloo keenya baannee salphina keenyas akka uffataatti haguuggannee gadi ni ciifna jettaniitu jedha Ermiyaas. Macaafa raajicha Ermiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 24 hanga 25 irratti. Salphina keenya baannee ijoollummaa keenya irraa jalqabne waa tokkollee gaarii hin hojjenne. Kanaafuu ba'aa keenya cubbuu keenya sana salphina keenya sana akka uffataatti haguuggannee gadi ciifna jettaniitu. Malee namni salphina kana jalaa nan baha, cubbuu kana jalaa nan baha, ba'aa kana ofirraa kaa'ee nan boqodha. Namni jedhee gara waaqa isaatti deebi'ee waan cubbuu hojjeteef yakka isaadhaaf badii isaadhaaf Waaqayyotti cubbuu isaa himatee dhiifama naa godhi, na qulqulleessi, anis nan qulqullaa, na dhiqe jedhee namni gaabbiidhaan gara Waaqayyotti deebi'ee hin jiru. Faarfannaa Daawitii 50 irratti yaa Waaqayyo yaa gooftaa ani fuula kee fuulduratti cubbuu hojjedheera, garuu na dhiqi, na qulqulleessi, na miicci, anis cabbii caala nan qulqullaa nan addaadha. Cubbuu hojjechuu isaa beekee yakka raawwachuu isaa erga beekee booddee Daawit kan nama dhiquu danda'u, kan nama qulqulleessuu danda'u, bilisummaa dhugaa kan namaaf kennuu danda'u Waaqayyo ta'uu isaa amanee ati na miicci nan qulqullaa'e. Koottaa tuttuqnee dhugaa baafnaa. Cubbuun keenya akka dhiigaa diimaa biluu yoo nu taasiseyyuu Waaqayyo gooftaan akka cabbiitti nu addeessuu danda'a. Gara Waaqayyo gooftaa keenyatti ni dhiyaanna. Tole jettanii yoo Waaqayyoodhaaf abboomamtan barakata lafa kanarraa ni nyaattu. Lakki jettanii yoo Waaqayyoodhaaf abboomamuu diddan, yoo Waaqayyoodhaan mormitan immoo seefitu sin nyaata jedhee macaafa raajicha Isaayyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 18 hanga 19tti jechi dubbii sagalee Waaqayyo kaawwamee jira. Maarree jireenya abboota keenya irraa jalqabe amma har'aatti
nuti waaqayyoon gooftaa keenyatti waan hin amanneef ati nu dhiqi nu miicci jennee gara isaatti waan hin dhiyaanneef cubbuu keenyaaf yakka keenyaaf gaabbii gallee gara isaatti waan hin dhufneef waaqa tolfamoo abboota keenyarraa dhaalaan nutti darban sanaan waan hin mormineef waaqa tolfamaa sana waan hin ganneef ammas isatti amanaa isaaf bulaaf sagadaa waan jirruuf seefiin nu nyaanneere. Seefii gaafa jedhamu isuma kallattiidhaan qara qabu kan nama muruu qofa miti. Nageenya dhabuun seefiidha. Jaalala dhabuun seefiidha. Hojjetanii barakata dhabuun seefiidha. Biyya keessaa ba'anii waggaa 10 waggaa 15 waggaa 5 hojjetanii kan itti dadhabanii mana namaa xaraganii dafqanii hojjetan dafqi isaanii sun yookiin immoo dafqi keenya sun maayii baasuu dadhabuunsa ittiin jijjiiramuu dadhabuun keenya seefidha. Nyaannee nuuf sifaa'uu dadhabuun seefidha. Uffannee nurraa bareeduu dadhabuun seefidha. Deemnee karaa kutuu dadhabuun keenya dubbannee nurraa miidhaguu dadhabuun keenya waaqa tolfamaa jalatti kufnee baroota hedduudhaaf baranga bara baraatti garbicha daabloos taanee jiraachuun seefidha. Isarra darbee biyya lafaa keessatti adeemsi raawwatamaa jiru waa'ee qaala'insa jireenyaa yaadda'uun waa'ee nageenya addunyaadhaaf jecha dhiphachuun cubbuudhaan wantoota dhufan akka dheekkamsaatti kan nurra kaawwaman akka ba'aatti kan nutti fe'aman eenyumtillee kan nurraa kaasuu hin dandeenye sababa cubbuu keenyaaf yakka keenyatiif kan ofitti finne jaalannee kan fudhanne gochoota hafuura hamaadhaan kan nutti dhufan parsantii 100 keessaa 100 immoo harka keenyaan hojii keenyaan kan nuuf raawwate abaarsi nurratti raawwatamaadha. Waaqni tolfamaanii yookiin immoo qaallicha inni jedhamu kuni dhaloota irraa dhalootatti darba. Abbaa ajjeesee ilmatti, ilma ajjeesee ilma isaatti kan hin dhaabbanne waggaa fi barri kan isa hin daangessine aangoon yookiin immoo daddarbuun isaa waggaadhaan daanga'ee kan hin duune hafuurri hamaan kun barootaatti namoota hedduu fixee akkuma viidiyoo kana sagalee jalqabaa keessatti dhaggeeffattan darbaa darbuudhaan jireenya mucaa namaa miidha. Maaliif sinitti fakkaate? Laayisansiin yookiin waliigalteen jalqaba waaqa tolfamaa wajjin taasifame sun addaan hin citu taanan barootaan otoo hin daangeffamin waaqni tolfamaan dhalootaa dhalootaatti darbee hojii xuraa'ummaa isaa raawwata. Fakkeenyaaf jalqaba maatiin keenya nu duuba jiran waaqa tolfamaa ni gabbaru waaqa tolfamaadhaaf ajajamu taanan dirqama isaanii waan waaqayyoon hin beekneef yoo beekanis waaqa tolfamaa sana waan sodaataniif adabbii fi dheekkamsa waaqa tolfamaa sana waan sodaataniif ajaja isaa jalaa ba'uu waan hin dandeenyeef gochaa fi adeemsa waaqa tolfamaa hordofanii akkaataa inni barbaaduun yeroo inni barbaadutti gibira isaa kaffalaa waan deemaniif waliigaltee isaanii addaan waan hin cinneef gaafa namni sun du'aan illee darbe nama ofii isaatii barbaadu nama ofii isaatii jaallate amala isaaf yaada isaa adeemsa isaa qoratee gara nama sanaatti darba. Waaqni tolfamaan dursee eenyummaa keenyan beeka. Maal akka nuti taanu maal gochuudhaaf akka nuti kaanu
duraan dursee hin beeka. Kanaaf kaayyoo keenya dursee akka harka isaa fi garbummaa isaa jalaan baaneef waaqni tolfamaan karaa ofii isaatii barbaaduun harkatti nu galfata. Fakkeenyaaf dubartoonni da'anii osoo gara beeta kiristaanaatti deemanii kiristinnaan kaasifatin, osoo hin cuuphamin, mucummaa Sillaasee osoo hin fudhatin, kennaa waaqa abbaa, arjummaan waaqa ilmaa, tokkummaan hafuura qulqulluu akka isaan faana hin taane, eegumsa hafuura qulqulluutiin namni sun akka hin eeggamneef dursee mucaan gaafa dhalattee to'annoo isaa jala akka ooluu dandeessuuf gara ofii isaatti waamsisa. Namoonnis geessanii waaqa tolfamaa sanaaf kennu. Dirqamanii miti. Jaalatanii osoo beekanu waaqa tolfamaa sanaaf waan sodaataniif, waan waaqa tolfamaa sanatti dabarsanii kennaniif waaqayyoon hojii nama sanaa keessa hin galu. Maaliif? Namni sun dirqamee miti waan ta'eef. Bishaanis kunooti, ibiddis kunooti kan barbaaddetti harka kee kaa'e jedhee filannoon uu kaa'eera waan ta'eef. Namni waan barbaadu sana waan fudhachuudhaaf deemuuf waaqayyo callisee ilaala. Kanaan booddee mucaa sun erga gara waaqa tolfamaa sanaatti geeffamee akkuma amma dhageessan dubartii sun diinqa keessa teessee gibirri waaqa tolfamaadhaaf barbaachisu sun hundi dhiyaatee maqaan baafamaaf. Sirriitti hubadhaa. Maqaa sana waaqni tolfamaan sun kan baasuufii danda'u gibirri isaaf barbaachisu yoo guutameef qofadha. Kanan taane taanan hanga waan sana yookiin immoo gibira isaaf barbaachisu sana guuttatutti namni sun ba'i deemi jedhaan. Inni immoo yeroo isaa kennametti fayyadamee gibira sana kaffalatee waan sana raawwanne taanan sangaa inni jaalatu keessaa, oolaa inni jaalatu keessaa, nama inni jaalatu keessaa du'aan jalaa fudhata. Sodaa kanarraa kan ka'e duraan dursanii waaqa tolfamaadhaaf akka kennan maatiin walii galanii gibira isaaf barbaachisu wajjin geessanii nama sana kennuuf. Kanaan booda maqaa baasaaf. Namni sun maqaa waaqni tolfamaan baase sanaan waamama. Maqaa sanaatiin gaafa waamamu gochaa fi xuraa'ummaan shororkeessummaan hafuura hamaa maqaa sana faana waan wal qabateef namni sun guutumaa guututti to'annoo hafuura hamaa jala galeera. Fakkeenyaaf beeta kiristaana gaafa deemnee kiristinnaa kaanu maqaan kiristinnaa nuu kennama. Walda Maariyaam, Walatta Maariyaam, Walatta Sillaasee jedhamee maqaa bataskaana sanaaf guyyoota faana iccitii hafuurri qulqulluun abbootiidhaaf ibseen maqaan kiristinnaa nuu laatama. Maqaan sun maqaa waaqaa ofirraa qaba. Walatta Sillaasee, Walda Sillaasee gaafa jedhamu maqaa waaqaa ofirraa qaba. Waaqa immoo hin jaallatu, Sillaasee hin jaallatu waan ta'eef seexanni nama sana bira ga'uu hin danda'u. Namni hafuura qaallichaadhaan durfamu sunis waan hafuurri sun itti ibsee akkaataa namni sun jireenya isaa guutuu nama sana jalaa bahuu hin dandeenyetiin maqaan sun qabamamee nama sanaaf laatama. Eessayyuu yoo dhaqe koodii isaati waan ta'eef jalaa bahuu hin danda'u. Fakkeenyaaf amma konkolaataan hunduu taargaa qaba. Konkolaataan tokko badii yoo balleesse bakka barbaade adeemu taargaa isaatiin barbaadamee qabama. Bakka. Maqaa jechuun taargaadha bakka maqaan. Beeta kiristaanni keenyas maqaa keenya gaafa nu baastu eessayyuu adeemu biyya kamuu adeemu maqaa sanaan waamama. Waaqayyoon kan ittiin nu beeku maqaa sanaan waan ta'eef. Ibsituu keenya waan ta'eef.
kunis taargaadha. Afurri hamaan nama san eessa yoo jiraatu maqaan sun itti himameera taanaan eenyu akka ta'e hin beekaa jechuudha. Kanaaf ansaa taasifateera jechuudha gabaabumatti. Kanaan booddee maalis haa ta'u namni sun jalaa bahuu hin danda'u. Fakkeenyaaf namni kun ammachiifamee gibirri barbaachisu waaqa tolfamaadhaaf kaffalamee maqaan akka isaaf bahu barbaadamee bahee jira. Guutumaa guututti karaa maqaa isaa kanaan to'annoo daabiloos jala galeera. Namni kun fuudhamee otoo beeta kiristaana deemee maal ta'a jettanii yaaddu? Yaa 40 yookiin immoo 80ffaatti gaafanni kiristinnaa ka'uudhaaf deemu diinni maal godha seetan? Haala ta'a eega. Amma namni sun bataskaana seenee kiristinnaa isaa ka'u cuuphamee amma inni deebi'utti haala ta'a eegaa jechuudha gibbii bataskaanatiin alatti. Maaliif yoo jenne maatiin waan godhan beeku. Daa'imni suni itti gaafatamummaa eenyu jala jirti? Maatii jala jirti. Waan godha sanatti maatiin gaabbii ittiin galle waaqa tolfamaa sana hin ganne deebi'anii immoo borus waaqa tolfamaa sanaaf hin bitamu hin sagaduuf gibiranni isaan irraa barbaachisu hin galchu. Kanaafuu waaqni tolfamaan kabajaaf ulfina bataskaanaadhaaf jecha seenuu waan hin dandeenye fala ture gaafa isaan deebi'an itti deebi'aa jechuudha. Kanaan booddee akkaataa guddina nama sanaa faana qormaata nama sana madaaluu danda'uu fi namni sun to'annoo isaa jala akka hin baaneef yeroo yerootti haaromsaa fideema. Kanan taane taanaan bara baraaf namni sun garbicha daabiloos garbittii daabiloos ta'ee jiraata jechuudha. Kana gaafa laaltan egaa namoonni baay'een sadarkaa guddina isaan irraati eegaltanii gaafa laaltan gibirri isaa barbaachisuun irraa raawwatamaniif taanaan nama sana shibaa taasisuu danda'a, ija qabuu danda'a, gurra qabuu danda'a, kutaalee qaama isaa keessaa tokko miidhuu danda'a. Maaliif? Harka isaa jalaa akka hin baaneef. Tokko immoo kan inni akkas godhuuf maaliif seetan? Hin qaba waan ta'eef jechuudha. To'annoo isaa jala jira waan ta'eef waan barbaade gochuu danda'a. Yoo gibirri isaa sun isaaf guutame hin tokko nama sana. Yoo barbaade immoo akka inni sodaatu yoo barbaade namni sun akka inni to'annoo isaa jalaa hin baane shakkii biraa keessa galee shakkii gara biraatti akka hin deemne yoo barbaade humna guddaa wayii fideetu waan ta'e jalaa balleessee itti agarsiisa. Yookiin horii isaa jala ajjeesaa yookiin nama isaa keessa tokko ajjeesaa kanaan booddee anas na ajjeesa jedha waan ta'eef hin sodaata waan ta'eef ijjannoo isaa jala to'annoo isaa jala hin bahu bara baraan to'annoo isaa jala jiraata. Lama namni sun immoo waaqa tolfamaa ta'uu isaa beekee jala miliqeen baa jedhee gaafa inni yaadu lapheen isaa bakka lamatti qoodama gaafa sana. Guutumaa guututti of murteessee jalqaba irratti ati waaqa tolfamaadha si ganeera jedhee hin ganu waan ta'eef ganaa shakkii keessa gala yoo inni isee akkana na gochuu danda'a kana irratti raawwachuu danda'a jedhee waan shakkuuf garuu immoo waan sana raawwachuudhaaf waaqa tolfamaa kana jalaa bahee gara waaqayyootti gara bataskaanatti deemu waan yaaduuf gidduu kanatti xalafee inni immoo qaama isaa keessaa tokko hir'uu taasisa. Kanaan booddee namtichi kan inni yaadu waa'ee waaqa tolfamaa sana ganee bahee gara bataskaanatti deemu osoo hin taane dhukkuba isaarraa akkamitti fayyuu mana yaalaa kam yoo deeme fayyuu danda'a kan jedhuu fi gorchoota yookiin immoo haasaa namoota biraa dhaggeeffachuu keessa gala. Kanaan booddee namoonni adda biraas waa'ee nama sanaaf waa'ee dhukkubsachuu isaa akka raajan taasisa. Diinni immoo namoota adda biraa keessa bulee dhufee iddoo sana dhaqii akkas godhi jedhuun mana yaalaa dhaqeedhuun qarshii isaa akka dhumu ta'a. Abdii kutachuu keessa gala. Yookiin immoo waaqa tolfamaan iddoo biraa jiru isaan koodiidhaan wal beeku waan ta'eef isa kana bira dhiisee akka iddoon biraa dhaqu isatti ergaa inni immoo koodii isaa sanaan yookiin karaa maqaa isaa sana fayyadamuudhaan isa kana faana akka walitti quraanya'u taasisaa jireenyi nama sanaa ni dhama. Waa barbaade haa hojjetu biyya alaa isaa deemu Ameerikaa isaa jiraatu amma barbaade yoo hojjete milkaa'uu hin danda'u. In hojjetaa baay'ee lakkaa in argataa gaafa hojiitti hiikuu dhaqee duwwaa. Inni qotu midhaan isaa hin qotaa hin facaasaa maasirratti baay'ee itti tolaa itti gammadaa gaafa dha'ee gootaraatti galchuudhaaf ka'e duwwaa.
Inni baratus hin barataa sadarkaa barnootaadhaan beekamaadhaan qabxii qabaa hin badhaafamaa tokkoffaa ba'aa gaafa eebbifamee hojiitti ba'uudhaaf dhaqee qabameera hin jiru hojii. Kana bakka hojiin hafuuraama kaayyoon hafuuraama gochaan hafuuraama kana jechuudha. Inni tokko immoo hin daldalaa suuqii isaa guutuudhaa daldalee hojjetee waa hedduu erga suuqii isaa keessatti argee booddee gaafa birrii lakkaa'utti as dhufee osoo hin beekin kisaaraadha. Akkaataa kanaan gochaa hafuura hamaa kanaan namoonni qabamanii akka isaan jiraatan taasisa. Kanaafuu gochoota hafuura hamaan namoonni jaallatanii ofitti fidaniin jireenyi mucaa namaa miidhamaara. Kan baay'ee isin ajaa'ibu immoo dhaloota irraa dhalootatti darbuu danda'a hafuurri hamaan kun. Fakkeenyaaf abbaa keessa hafuurri hamaan kun bulee ijoollee isaa miidhuu danda'a. Abbaan isaa waan waaqa tolfamaa waaqessuuf sanyiidhaan dhaalaan jalqabarraa waan qabateef ijoollee isaatti darbee waan isaan hojjetan barakata akka hin arganne akka guddatanii bakka guddaa hin geenye jireenyi isaanii akka isaaniif hin miidhagne gaa'ila gaarii akka isaan hin godhanne daangessee qaba. Yaaduma tankaraattatu malee jireenya gaarii jiraachuu hin danda'an. Waan yaadassan isaaniif guutamuu hin danda'an. Itti agarsiisa gaafa arganii bira ga'uudhaaf ga'an jalaa fudhata. Akkaataa kanaan namoonni baay'ee maal ta'u ni miidhamu. Jireenya hawaasummaadhaan qabeenyaan saayikolojiidhaan miidhamaa deemu. Miidhama isaanii kan immoo obsanii danda'aniitu deemu malee furmaata barbaaduudhaaf waaqa tolfamaa kana gananii waaqayyoon gooftaa isaaniitti amanuudhaaf namoonni qalbii isaanii jijjiirratanii gara waaqayyootti deebi'an muraasan. Maal hojjette cubbuu maal qabdaa jedhaan keessa isaanii bule. Gaabbii galeetoo jetteen maal gaabbii maal ajjeessite maal hojjette cubbuu maal hojjetteeti maa inni gaabbiini jedhaan. Keessa isaa galee akka inni shakku taasisaa gara mana kiristaanaatti yookiin immoo gara mana qulqullummaatti akka inni dhufne hin daangeessa jechuudha. Akkaataa kanaan jireenyi isaa guutummaan hidhamee akka inni jiraatu taasisa jechuudha. Namtichi waaqa tolfamaa waaqessuuf yookiin immoo namicha waaqni tolfamaan kun irra bulee gochaa kana raawwatutti immoo deebinee daqiiqaa muraasaaf laalla. Fakkeenyaaf amma ayyaantuu jedhama namichi suni. Namoonni baay'een namoonni hunduu hin kabaju isaaf kufu maaliif? Bultoo hafuura hamaa waan ta'eef. Fakkeenyaaf amma abbootiin keenya iddoo cabalaatti cabala hin cuubuu hin xammaquu hafuura hamaan baasu miti. Isaan kanarraa amma kennaa hafuura qulqulluutu irra buufate. Waaqayyotu isaan kabaje. Isaan kan ammoo eenyutu kabaje? Seexanatu kabaje jechuudha. Hafuura hamaatu irra buufate jechuudha. Namoota hafuura hamaatti amanan kamiifiyyuu kabajamaadha namichi sun jechuudha. Waa barbaadeetoo inni raawwate. Gochaa barbaadeetoo inni raawwate akka qulqullummaatti ilaallama. Fakkeenyaaf waaqni tolfamaan nama tokkoof dubartii lama dubartii sadi siif hin eeyyamamu jedhaan. Ofiisaa garuu dubartii 5 dubartii 6 qaba. Kanumayyuu hojii gaarii ta'ee hojii gaarii godhee daangessaa jechuudha argitan. Gin kun sagaagalummaadhaan fuula waaqayyoo fuulduratti cubbuudha. Namtichi harka isaa jala akka hin baane karaa isaa akka deemu gaafa barbaadu kallattiitti cufaa jechuudha. Faayidaa argachuudhaaf malee ofiif akka argatu taasisa. Garuu ofiisaa waan akkasii gaafa godhu ofiisaa fakkeenyaaf waaqni tolfamaa yookiin immoo namtichi waaqni tolfamaan irra bule seexanni hafuurri qaallechaa hafuura qilleensa irraati waan akkasii kan hojjetu yeroo baay'ee. Hafuurri qilleensa irraa kun gaafa irra bule ofiisaa dubartii 5 6 osoo bulchuu namoonni adda biraa immoo mana keessatti gaafa walimatan mana firdi beetii yookiin immoo mana murtiitti miti kan walimatan dhaqanii achitti walimatu. Taa'ee firdii laataaf isaaniif. Ofiisaa asitti waaqni tolfamaan sun kan biraa boochisaa jira. Isa tokkotti immoo immuraa yookiin isheedhaan muraa yookiin isaaf muraa jechuudha. Akkaataa kanaan namoota biratti sodaatamaa jechuudha. Maqaa waaqa tolfamaa sanaa yoo waaman yoo ittiin kakatanii waan sana raawwanne taanan qabeenya isaanii jala balleessaa hanga lubbuutti deemuu danda'a. Namni tokko maqaa waaqa tolfamaa sanaan nama yoo abaare dafee dhagaaf maaliif seetan? Namichi abaarus inni abaaramus waaqa tolfamaa sanatti amananii waan jiraniif waa barbaade irratti raawwata. Fakkeenyaaf amma utoo nama waaqa tolfamaatti namanne nama gaabbii galee fooniif dhiiga waaqayyoo fudhatee gara waaqayyootti deebi'ee kadhannaadhaan sagadaan soomiidhaan jiraatu abaaruu dhiisee waggaa guyyoota 365 yookiin waggaa tokko guutuu taa'ee abaaree abaarsaa ga'uu hin danda'u. Maaliif namichi ajaja waaqa tolfamaa jala hin jiru waan ta'eef. Kanaaf gaafa abaaruun dhagaaf dafee akka inni achi jalaan baane tarkaanfii fudhata waaqni tolfamaa sun. Gaafa isaan wareeggatanis hin dhagaaf. Maaliif dhagaaf seetan? Waaqa tolfamaa san itti amananii waan jiraniif.
waan isaan barbaadan sana hawwii foonii guutuu hin danda'a seexan. Waa'ee birriidhaaf, waa'ee qarshiidhaaf, jireenya foonummaadhaaf homaa rakkoon hin jiru sabaratti. Lusufariin kunoo amma addunyaa irratti yoo laaltaa 466 waa barbaade raawwachaa jirani. Addunyaa kana kontrol godhee gara barbaadetti kan oofaa jiru. Teekinooloojiidhaan wal qabsiisee kan inni hojjechaa jiru. Haalli birrii amma adeemsi jiru yoo laaltan ikkoo bakka kan isaati. Guutumaa guututti jechuudha. Kanaaf waa'ee qabeenya biyya lafaadhaaf homaayyuu isa rakkisu waan ta'eef waan inni barbaade hin kennaaf. Yeroo barbaadetti immoo irraa fuudhuu danda'a. Isa tokko irraa fuudhee immoo isa tokko kennuu danda'a. Aangoo qaba jechuudha. Maaliif namichi ofiisaa jaallatee harkasaa jalatti waan of galcheef jechuudha. Kanaaf namoonni tokko hin ajaa'ibamu jechuudha. Indee akkamitti fakkeenyaaf dhukkubsateera erga dhukkubsatee too waaqa hin taane akkamitti fayyisuu danda'a. Eenyutu qabee dursa koodii qaba warra namichi jalqabu warraa jalqabee gaafa dhaqee achitti kennamu kennaa ta'e galchaa ta'e achitti gaafa galu gaafa achitti handhuuramu gaafa achitti maqaan isaaf ba'u koodii godhateera bar namichi bakka eessumattu jalaa ba'uu hin danda'u waa barbaade irratti raawwachuu danda'a jechuudha aangoo irratti qaba. Dhukkubsachiisuus fayyisuus hin danda'a hin qaba. Gaafa qabe maal godha dhaqanii gaafa kadhatan hin gadhiisa. Gaafa inni immoo didee jalaafiif ba'uudhaaf yaada immoo hin qaba gara isaatti akka deebi'u taasisa. Bakka waan nama ajaa'ibu hin qabu kun. Fakkeenyaaf nama hojjetaa tokko yoon qacaradhe jechuudha. Hojjetaa tokko yoon qacaradhe taa'e yoon jedheen hin taa'a ka'e yoon jedheen hin ka'a bakka nani deemi jedheen hin deemaa jechuudha. Maaliif ajaja kiyya jala jira waan ta'eef mindaan isaa kaffala waan ta'eef qacaradheera waan ta'eef. Namni kunis qacarameef nama kanaaf bakka. Qacaruun kun immoo karaa lamaan tajaajila. Mana isaa taa'ee hojii hojjetuun geessee gibira galchaa hin tajaajila. Achi dhaqee hin sagadaa fi waaqessaa karaa baay'eedhaan tajaajila jechuudha. Kanaaf tajaajila baay'ee laataaf waan ta'eef harka isaa jalaa akka hin baane kontrol godha jechuudha. Gaafa inni rakkatetti gaafa inni waa barbaade hin kennaa fi gaafa ofiisaa barbaade immoo harkaa fuudhaa gaafa akka inni isa kadhatuuf taasisa jechuudha. Kana lammaffaan immoo namoonni yeroo baay'ee waaqa tolfamaadhaan wal qabsiisanii wanti isaan gowwuman sabala deemuu jechuudha. Waaqni tolfamaan sabalan dhorkuu jedhu. Otoo waaqa tolfamaa ta'e otoo seexana ta'e akkamittiin gaafa nuti sabala deemnee achitti fayyinu maalidhaaf nu dhorkuu didaa jedhanii kan yaadan jiru. Fakkeenyaaf amma namoonni gaafa sabala deemanii namoota muraasa dhaamananii kan deeman. Tokko namni sabala deemu iddoo fayyinaa deema. Iddoo fayyinaa sanatti iddoo fayyinaa sanatti wanta nurraa iddoon barbaadu sana guutuun barbaachisaadha. Bataskaana gaafa deemnu bataskaanni gaabbii galii jetti. Gaabbiin galle taanaan waaqa tolfamaa waaqessaa ture. Ani gaabbii galuun qaba jedhee namni murteessee waaqa tolfamaa waaqessuusaadhaaf gaabbiin galu taanaan waan balleesseef gaabbiin galle taanaan seenaa jireenya isaa jalqabaa sana ittimee gaabbii galee hin sagadee hin tsoomne taanaan isumayyuu immoo sagaduu fi kadhachuun qofti gahaa miti si ganeera. Mana kiristaanaa keenya gaafa deemnu maal jenna mallattoo fannoo gooftaa koo Yesuus Kiristoosiin qaama koo hunduma yeroo sadi nan mallatteessa maqaa abbaa kan ilmaa kana fura qulqulluu waaqa tokkoon amiin jenne asmanaadha koo yaadina koo seetan asmanaadha koo mana kiristaanaa kana fuuldura dhaabbadhee maalin si godha siin gana kanaafis ragaan koo maaramedha jenna. Bakka ganneeti malee yoo ganame malee si ganeera yoo jenneen malee gaabbii galleedhaafis guutumaa guututti dhiisuu danda'a. Ganuu qabna dursinee bakka. Hin ganne taanaan gaafa inni achii deebi'ee gaabbii isaa galee fixatee as deebi'ee gaafa inni manatti deebi'ee inni immoo yookiin uffata isaa yookiin algaa jala taa'ee yookiin qabeenya isaa irra taa'ee eega yookiin immoo horii isaa keessa taa'ee bakka ta'e taa'ee yookiin qilleensa irra taa'ee eegee itti deebi'a. Hin ganne hoo namichi laphee isaa keessa jira waan ta'eef dursee laphee isaa keessaa ganee baasuutu irra jiraata. Kana hin taane taanaan boru afuricha maal godhaa itti deebi'aa jechuudha nama sanatti. Sabala immoo maaliif hin daangeessine sitti fakkaate? Sabala hin deeminii osoo jedhee kan daangessu ta'ee namoonni dafanii irratti baru. Maaliif kan sabala dhorku? Dhuguma kun waaqa tolfamaadha sabala kan hin jaallanne seexanadha jedhanii namoonni shakkanii maal godhu? Gara isaatti dhaquu dhiisu. Kanaafuu istiraatejii kana dursee beeka daabiloos. Aangootu irraa fuudhame malee ogummaan irraa fuudhamne waan ta'eef. Kanaafuu sabala hin deemtaati. Dhattee dhiqattee xammaqattee dhufta. Maal jedhu seetan namoonni baay'een sabala nan xammaqadhan jedhu dhiqadheen dhufaa jedhu bakka bishaanumatti fakkaata isaan. Maaliif maalummaan sabalaa isaaniif hin galu? Isaan kan guddatan mana kaallichaa keessatti waan ta'eef. Kanaan booddee dhaqeeti xammaqatee dhufa gaafa inni xammaqatu akkasiin hin jedhe alattee gaafa inni dhufe itti deebi'a. Yeroodhaa fi hin dhiisa. Hin dhiisa jechuudha. Maaliif mistirri isaa akka hin baane iccitiin isaa akka hin baaneef gaafa inni sabala deemee dhufee ji'a 3 ji'a 4 ji'a 5 waan gochaa ture waan dhukkubaa ture sana addaan kuta. Maaliif yoo itti cime namni sun tarkaanfii fudhata.
Sabala iddoo biraa deemee barnoota guddaa fudhatee iddoo sabalaa ture barnoota dhagahaa gaabbii galaa insa gadaa waaqa tolfamaa sana ganee jalaa baa waan ta'eef yeroodhaaf hin dhiisa. Na dhiiseera jedhaa fayyee mana isaatti galaa deebi'ee waaqa tolfamaa isaa wajjin jiraachuu jalqaba. Gaafa immoo deebi'ee immoo isa dhukkube immoo gidduudhaan dhaqeetti guyyaa tokko guyyaa lama sadii xammaqatee deebi'ee mana isaatti gala hin dhiisa. Garuu inni dhukkubuu sana dhiise malee waan isatti mul'atu dhiise malee waa biraa hin dhiisne. Qabeenya isaa jalaa saamuu hin dhiisu itti mul'atu. Nageenya dhorkuu hin dhiisu. Fakkeenyaaf maatii keessatti yeroo tokko maal godhafiisan guyyoota ayyaanota waggaa gurguddoo kan akka masqalaa ximqatafaa waan adda addaa maatii keessatti lola kaasa. Guyyaa sana immoo gaafa dhiiga dhuguu barbaade. Maatiin akka walitti bu'u nagaadhaan akka hin oolle barbaada. Akkaataa kanaan jireenya namootaa hedduu ni jeeqa. Kanaaf amma gabaabumatti yaada keenya walitti finnee guduunfina. Yeroo baay'eedhaaf waa'ee waaqa tolfamaa baranneerra garuu waaqa tolfamaa jalaa ba'uudhaaf maal gochuutu nurra jiraata? Jalqaba irratti murteessu nurra jiraata. Maal jennee murteessinaa? Yaa diina koo seexana si ganeera baqa. Aararraa jalqabee jireenya kiyya keessatti akka ati hin hojjenneef fayyaa kiyyaaf lubbuu kiyya qabeenya kiyya jireenya kiyya kamiyyuu irratti akka ati hin hojjenneef yaa diina koo seexana si ganeera jennee ganuu qabna. Lammaffaan immoo erga gannee waaqayyotti gara waaqayyotti deebinee gaabbii galuu qabna. Waaqa tolfamaa waaqessaan ture, hojii cubbuu akkanaa hojjechaan ture, gaabbii naa kennaa jennee gaabbii fudhannee sagannee soomuu qabna. Erga soomne erga sagannee waaqa tolfamaa kana barbadeessuudhaaf maal gochuun nurra jiraata? Kadhannaa fayyadamna. Kadhannaawwan akkamii fayyadamna? Dhangaa lubbuu miidiyaa irratti baranneera. Sagaduu qabna. Sagada akkamii fayyadamna? Sagada waaqummaaf fayyadamna. Saganni gaabbii jira. Dhangaa lubbuu miidiyaa irratti baranne. Gabbuu alaala. Bakka. Kanuma furmaan. Hin sagaddaa. Erga sagaddee booddee muka xoraadhaan dabaddabda. Yaadina koo daabulos narraa gubadhu jettee gubda. Laayisensii kaleessa maatii kee faana godhatee ture sana. Akka inni gara keetti ceesuun. Dhala keetti akka hin darbineef sifaanas akka jireenya kee keessatti hin fuufneef addaan kutuu qabdu. Hewaanii fi addaam laayisensii daabiloos wajjin godhan eenyutu addaan kute? Kiristoostu addaan kute. Galaana Yordaanos keessatti isaan waallamee ture isatu dhufee addaan kute. Aatii seegaa jireenya kee keessatti ammarraa jalqabdee laayisensii maatii keedhaan gara keetti dhufe gara ijoollee keetti dhala keetti akka hin darbine sis lubbuu fi foon keetiin akka hin miine addaan kutuudha bakka. Yaadina koo seexana si ganeera. Afurri seexanaa, afurri qaalluu, afurri jaatamii jaalmnumaatti Lusufaritti. Afurri tiftii fi matati salaabii afurri seexanotaa guyyaa irraa jalqabee dhalootaan maatii kiyya irraa dhuftanii gara kiyyatti kan darbitan jireenya kiyya keessatti barakata kan na dhorkitan gaa'ela kiyya irratti miidhaa kan qabdan maqaa Sillaasaatiin isin hidheera jettanii hidhuu danda'utu sinirra jiraata. Akkaataa kanaan laayisensiin daabiloos isinirra jiru akka adda citu taasistanii amantaa keessanitti cimtanii dhaabbachuu danda'utu sinirra jiraata. Waaqayyoon hunduma keenya faana haa ta'u kan nu barsiise kan nu gorse maqaa waaqayyoo kan galateeffame haa ta'u yeroo itti aanu immoo viidiyoo kan biraa qabannee hanga walitti deebinutti nagaadhaan tura.